Ani maqaan koo Luba Balaachoo Biraanuun jedhama. Hojjetaa Waldaa Kiristiyaanaa warra Wangeelaa Maqaan Yesuus Olmaayyaa. Guyyaa har'aa kana walaloo mata dureensaa Wangeela maqaansaa jedhu qabadhee dhiyaaddeen jira. Akkattaa nutti dhageenya. Amoolee furgooftuun hundumtuu wal keessa, nyaataaf madaalamaa dubbiin isa keessa, sooressaa fi hiyyeessaa waamichi wal keessa duwwaa miti irras hin miidhagsa. Baay'eedha jijjiira ilmaan warra hiyyeessaa, isaaf galatu jedhe kasabni isaa, isaaf galatu jedhe kasabni isaa. Namni ituu nyaatuu bifni isaa irratu, maaliif iyyaafatee isatti hin baqatu? Doorsisa diinaatiin kan baay'ee dhiphatu, maaloo waamaa fida aaraa galfatu, kafana tarsaasee kan isa baafatu, maqaa Yesuusiin diinatti dhaadatu, maqaa Yesuusiin diinatti dhaadatu. Akka hin argineef danqaraan kaa'ame, namaaf isa gidduu dallaan ijaarame. Masaraan diinotaas hin garagalfame, mariyaan diinotaas hinuma diigame. Jagni ija baasu lolaan kan beekame, maqaa isaa waammatee baay'eetu hiikame, maqaa isaa waammatee baay'eetu hiikame. Namni hordaa harkaan qabee gara booddee isaan millatu, namni waa lama yaadu waa tokkoyyuu raawwatu. Wanta gooftaatti hin tolle baay'eetu iyyaafatu, raammoon garaa koo keessaa isa maleeyyuu hin duutu. Jechuudhaan fuula gooftaa maaliif ofirraa butu? Waaqayyo sirra jira inni hidhaa kee kutu, Waaqayyo sirra jira inni hidhaa kee kutu. Wanta gooftaatti hin tolle ari'ee kan balleessu, isa dhokatee jirus bakkeetti kan mul'isu. Waaqayyo qaba jagna iddoo aarsaa qulleessu, hinaaffaan iddoo aarsaa kan garaa isaa dammaqsu. Arrallee yoo fakkaate gingilchaa hunda baasu, guyyaan gidiraa jira eenyuun iyyuu hin dabarsu, guyyaan gidiraa jira eenyuun iyyuu hin dabarsu. Bakkeen silaan fakkaataa fannoo gooftaa baadhata, areetuma wal dhiibee foon gooftaa cucuffata. Ituun beekin miilla isaa maaddiitti ol fudhata, garaan araaran beeku afaan garuun dubbata. Kan waamaman danuudha jedhee gooftaan dubbata, guyyattii dhumaa sana maaloo eessa dhaabbata, guyyattii dhumaa sana maaloo eessa dhaabbata. Dheedhiidhaaf bilchaataa hundumaa wal keessa, ingirdaadhaaf callaa maaltu gargar baasa? Amma gooftaan dhufutti hundumtuun gowwoomsa, har'a maaliif sobee namni wal gowwoomsa? Guyyaan har'aa kuni kan fayyuu barbaadu hundaafuu bilisa, kan kanaatiin alaa garaan isaatu beekuu ibidda liqimsa, kan kanaatiin alaa garaan isaatu beekuu ibidda liqimsa. Iddoon lamatu jira abbaadha kan filatu, mirgaa bitaa gooftichaa hundatti kan mul'atu. Warreen mirga isaa jiran jireenyaaf yoo waammatu, warreen gara bitaasaa fuula isaatii baqatu. Jedhee hundeen jireenyaa wangeelli yoo dubbatu, eenyuyyuu garan galchuu dubbii isaan dhaabbatu, eenyuyyuu garan galchuu dubbii isaan dhaabbatu. Burqituu eebba keenyaa iddoo isaayyuu wallaalle, harka marannee teenyee callisnee wal ilaalle. Ija qabnaan arginu mul'ata keenya awwaale, balbala diina keenyaa qoraattiidhaan cuqqaale, cabsee akka inni hin baane miilla isaayyuu takaale. Waaqayyo abbaan keenya rakkoo keenya ilaale, kanaafis eebbi keenya dachaadhaan itti caale, kanaafis eebbi keenya dachaadhaan itti caale. Nyaataaf dhugaatii mootii warri balaaleffate, warra akka Daani'eel faa bifni isaaniin gabbate. Soba mitiif dhugaadha wangeelatu dubbate, warra Waaqayyo muude eenyu faatu huuqqate. Seenaa baay'ee jijjiire wangeelli dudubbate, huuqqataa lafaa kaasee afaan keessa dhungate, huuqqataa lafaa kaasee afaan keessa dhungate. Boolla baay'ee isaa qotee ituma nu eeggatu, nu nyaannee milkaan diinaa inni nutti hamuummatu. Boolla isaa cucuqqaale dubbatee wangeelatu, sagaleen baay'ee jira gargaarsaaf kan dubbatu. Eenyuyyuu ibidda keessaa qabee nama hin baafatu, dubbiin Waaqayyoo keenyaa ibiddayyuu hin baqatu, dubbiin Waaqayyoo keenyaa ibiddayyuu hin baqatu. Seenaa dhugaatu jira wangeelli kan dubbate, ibiddi dachaa torbaa kan humna dabalate. Garboota isaa sadanii simeetuma fudhate, rifeensi mataa isaanii eessumatti gubate. Ilmaan kakuudhaan baddu Waaqayyo kan fo'ate, gugguufee safuu jedhaam diinniyyuu dinqifate, gugguufee safuu jedha diinniyyuu dinqifate. Ituun taa'ee dhiphadhu lafan naqu wallaale, hundumtuun irraa siqee alaalatti na laale. Dubbii afaan Waaqayyoon ba'aan koo galagalee, boquu koon ol qabadhe bobaasaa jala gale. Kan na eegu afaan banee awwaala jala gale. Booruun inni wal makes amma kunoon calalee, booruun inni wal makes amma kunoon calalee. Qilleensi dhiibee ofii isaatii bubbisa, jechi mormituu keenyaa eessatti nu kuffisa. Ayyaanni gooftaa keenyaa Yesuus nu gabbisa, dallaanni nutti ijaare eentu dhiibee kuffisa. Iddoo nu kaa'ee beeka nu waamee nu dubbisa. Kanaafuu natti tola amma qaasaan eebbisa, kanaafuu nutti tola amma qaasaan eebbisa. Dammilleen filatamaa nyaatota jiran keessaa, coomarra caalu dubbii wangeela keessaa. Soogiddaan sukkuumame bifa namaan gabbisa, jaarsaaf jaartiitu quufee haleluuyaa weeddisa. Dargaggoo fi jabanee mul'ata dhangalaasa, hubannaadhaaf ogummaa isan nama badhaasa, hubannaadhaaf ogummaa isan nama badhaasa.
Egaati ergaan koo kunoo kanumaati dheeraadha fakkaatti baay'ee gabaabbatti sagaleen jechootaa kennaa Waaqayyooti. Anguddaan gammada arra ga'uu kootti galataa fililleen Waaqayyoof haa ta'u teessoo isaa gubbaatti. Galataa fililleen Waaqayyoof haa ta'u teessoo isaa gubbaatti. Isa feen isin faanan jira.